Barnoota keenya kanarraa tanaa keessatti Ingiliffaa torbanii sagantaa jedhu dhiyeessuuf bileessi keessanaan Injiinar Fandishii Umaar maatii chaanala kanaa warreen taatan sabiskiraayib laayik sheer gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Haa jalqabnu barnoota keenya ammaan sana. Simple past tense barnoonni keenya kanarraa sana waa'ee simple past tense gaafa jennu simple past tense story of yesterday seenaa kaleessaa taatee kaleessaa complete action waan ta'ee darbe haasa'uu akkamiin dandeenyu akkamiin ibsina kan jedhu ilaalla. Mastawaashaa dabtaraችን ያዙ seenaa yeroo odeessinitti yeroo dubbisinitti yeroo barreessinitti garuu hundumaafuu barattoonni nootii daftara keessan irratti qabachaa yaa sila aሁን ጊዜ simple present kan ammaan sana waan ammaan sana gaafu jedhamna. Kanaaf simple present tense immoo sila aሁን ጊዜ waan ammaan sana odeessa ተምረናል kana barannee jirra. አሁን ደግሞ አማን ተነሞ የጊዜ የሚሸተቱን አነስቱን ወደ ኋላ ወደ ፓስት ከመዱባት የሮ ዲቢፍኔ ዋንዳ ብራ በረጁፍ የሚጉዛል ሲምፕል ፓስት ቴንስ የምንጠቀም ባለፈው ጊዜ እንደ ፓስት ዋን የሮ ደርቤ ታቴ የሮ ደርቤ ibsuudhaaf kan fayyadamnu ውስጥ በአ በሆነ የተወሰነ ሰዓት ስፔሲፊክ ታይም የሮሙ አዳቲቭ ላይ ተጀምሯል የሚጠናቀቁት started and finished ጎቼ የሮ ደርቅብኝ ሳቲፍ ጥሙሪሳስ ቤከሚራወት ድርጊታችን ወይም ሁኔታዎችን ለሚገለጽ ነው። ጎቼ ሳቲፍ ሀሊ ሳሌን kan ibsamu ትላንት ስለሰራው ስራ seenaa yookaan waan hojii kaleessa hojjette ባለፈው ሳምንታት kan torbaan darbe hojjette በልጃችን ስለነበርኩ ልምድ waan gaafa seenaa gaafa ijoollummaa keetii fa'a እነዚህ ሁሉ የሚተረኩ kun hundinuu kan odeeffamu simple past seenaa yeroo darbeetti ያን ቴንስ የታሪካችን መሰረት ነው። ቴንሲን kun ammoo bu'uura seenaa keenyaati. Let us master how to talk about what's happening before. Fakkeenyaaf ogummaa keenya asirratti haa guddisnu. Asirratti dandeettii keenya mee haa cimsinu. Simple past machee ነው የሚጠቀሙ? Simple past yeroo kam fayyadamu? When do we use the simple past? ዋናው አጠቃቀም main use kan ባይናን ተፈይደምኑ የሚጠነቀቁ ያለፈ ድርጊት completed past action ጎቼ ራወተሜ ጥሙረሜ አማርኛ ትንታኔ ድርጊት ያለፈ ጊዜ ላይ ተከስቶ አልቋል መቼ እንዲ ተፈጸመ የሚገለጽ ጊዜ መለያይ ሳይን ኤክስፕሬሽን ብዙ ጊዜ አብሮነት ይኖራል ቢኖርም ከኦድ ኮንቴክስት መረዳት ይችላል። ቁልፍ ቃላት ኪወርድ ይወስድ yesterday as keset jechuudha ijoo beekuu qabdu kaleessa last night halkan darbe last week torbaan darbe last month ji'a darbe last year waggaa darbe eeguu darbe today eeguu waggaa lama dura guyyaa lama dura in 1995 bara 1995 keessatti when I was a child gaafan ijoollee tureetti isa morning ganama kanaa bara wantoota akkana kana fayyadamtaa jechuudha. በጣም ጥሩ ሀለ ጋሪidhaan raawwatte waan taateef please focus on understanding hubannaa keenya irratti mi'aa xiyyeeffannu. Simple present tense
የውበትና ጥቅም አይተናል። miidhagina siitii fi faayidaa isii laalle የልምዳችን ሀቢት aadaa እውነታችን ፋክት dhugaa አሁን ሁኔታዎችን ስቴትስ ሀለ yeroo ammaa መርሃ ግብሮች እስኬጁል sagantaawwan እንደምንጠቀምበት ተምረናል barannee jirra ወሳኝ is and es የህግ ለሶስት ሰው he she it and ያ do and does በትክክለኛ አጠቃቀም akkaataa sirriin itti fayyadamnu barreetti jirra. Jaan ቴንስ እንግሊዝኛ ቋንቋ መሰረት ነው። ቴንሲን kun bu'uura afaan ingiliffaati. በቀጣዩ ድርጊት ባለፈው ጊዜ ተጀምሮ ስለበቃ ነገሩ የሚገለጽ ሲምፕል ፓስት ቴንስ ነው እናያለን። በተለያዩ ኢሬጉላር ቨርብ ምስጢራዊ እንፈልጋለን። English code used for the action that started and finished at specific point in the past. Kanaaf bu'uurri kana gochi tokko yeroo inni itti jalqabe kan beekamuu fi xumurri isaas kan beekamu. አዎ